akka jedhan sani cadhisuudhaaf fi dhaltii bakkisuuf baktii mala saree dhaltee diddee jedhan namichi. Kan warra sooshaal miidiyaa kun akka mammaaksa kanaati. Yoo jedhisan dubbiin nama dhiisu. Dubbachuuf ammoo iyyuu dhageettiin hin jirtu. Warra ajandaa ufumaa fidee ufumaa fixu. Ufumaa bukeessee, ufumaa bilcheessee, ufumaa nyaachisee, ufumaa lakki kan nyaate sun sirrii miti. Nyaataayyuu miti yookaan ammoo iyyuu summii qaba haqisiin jedhu. Isini jirana dhiiga namootaatiin, wal diddaa hawaasaatiin, wal dhaba hawaasaatiin, wal nyaachuu hawaasaatiin foolowar yoo jechuun kun dhuguma isin boqachiisa, isin gammachiisa isin. Foolowariin keessan kun ammoo maali isin godha? Dalagammaa isaatu maali faayidaan isaa? Foolowarii isin kijibaan horattan kun maali? Ni maal isin fayyadame? Wallaahi maal isin fayyadu? Yoo isin wajjin kijiba isin jala baay'ise malee waan takka isin fayyadu. Nu amma sooshaal miidiyaa kana keessaa yoo pilaatfoormii tiitaa kana itti fayyadamuu dhiisuuf waan barri fide bar wajjin deemuu qabna. Isin wajjin turre bubbulla jechuufi kijiba baraa jirra. Inuma amma duraan nama arrabsuu gurraa dhageetti jennu amma immoo teenee dhageeffachuuf iyyuu akkamii amaleeffataarra. Hundi keessan mee of taajjabaa waan kaname. Dubbii xiqqoo isintu guddisee gaara godha. Dubbii ammoo iyyuu lubbuu geettee tagartee gumaa geettee ta lubbuun namaa itti badde ammoo warra gartee hawaasa diigu hawaasa kutaa fi amantii wal qoochisee wal nyaachisu ammoo iyyuu ka seeraaf seera gaafatamu qaban ammoo iyyuu warri as gubbatti dhufee manguddummaa ufumaa of filee dubbiillee fixee si dhiifnee jirraa kwiinii teena kiingii keenya jedhee faarsu. Warri geebii qabee taphachiisee hamilee itti horu nama ajjeese ka silaa sirnaan gumaan gaafatamu qabu isin jaalala kashaa jechuudha. Kanaaf mammaaksicha san mammaake. Akka saree dhaltee diddeessan jedhe kalmicha jedhesan bakkisuuf baktii cal'isuuf dhaltii hin rakkanne jechuudha waa'ee keessan kan. Keessaayyuu warri fooloowarii baay'ee horanne jettan ani kanattiin amanu na kiyyatti. Warri beekumtis gubbaa horattanii obbo Ibaluun akkasina qaa addee Ibaluun Hussein isaa jedhan sun ajandaan isin deemaa jirtan kun ana mana jibbisiiseera wallaahi. Harka jedheera amma jaalala kashaa keessan kan. Warri akkasii suni nagatta zala nuura fooloowarii amanuu miti akka kiyyatti. Fudhadha dhabama. Dhabamasi. Yoo anammoo aanfooloos godhe maaliif aanfooloos nagootee hin jedhin gaafi dhume. Ana kiyyatti dhimma hawaasa qoodu, dhimma hawaasa loogu, dhimma hawaasa walitti buusu, dhimma dhugaa hawaasaa dhoksu. Olaantummaa garee wa'ii faarsuudhaaf deemu viidiyoo kee irratti yoo arge viidiyoo makee biratti aanfooloos godhee ba'an. Kun ulaagaa kiyya sanatiin aankeettu anatu kaate. Ati maaliif akka fooloo na godhe si beeka. Siif hin taane yoo ta'e ani haasaa jiru aanfooloo na godhee ba'amu tana. Tolee ani kanatti namanu. Ani kijiba baree dhalootas kijiba barsee hin beeku ammas kijiba hin barsiisaan jiru boollee hin barsiisu ofiillee sirraa kijiba baruu hin barbaadu. Amma immoo deemee kunoo arrabsoo fi maarreen iyyuu akkami yoo taa'ee ilaalu akka waan gaariitti fudhatamu. Maali jaalala kashaa keessan kun? Kabaja hawaasa keessanii, eenyummaa hawaasa keessanii gadi buusaa, uummata keessanii gadi buusaa. Manguddummaa as gubbatti deebite, manguddummaan dubbatiin achaan jiru, manguddummaa sirna qabdi jedhan jilba qabdi bara. Nama wal lole lamaantu gaafatamee aara kennatta jedhamee kennameet eeyyeen alaalaa gaafa jedhe ilaalta. Suniyyuu qora qaba. Qoraa murtiidhaan laalamee dubbiin qoratamee dhumee murtiin itti kennama kaballeessa. Akkiisu taasima. Dhugaan kan barbaadantuuf nama lamaan saniif miti. Horii badee horii jiruu barbaadan jedha Oromoo yoo mammaaku. Isin garuu aadaallee balleessanii, amantiilee balleessanii, duudhaan safuun isin bira hin jiru. Saayinsiitti illee wanni isin hojjetaa ta'in agarre. Homa isin qabattan nu dhibine asirratti. Hundaafiyyuu waltaajjabnee jirra. Akka itti si raga argee jennaan akka itti si taajjaba agartee jedheen jennamichi. Namicha ragaa ragursiisachuu waamee itti rage fakkaata. Dhimmi warra sooshaal miidiyaa akkasi. Keessaayyuu warra sooshaal miidiyaa irratti waliin bubbullee fi tutturre baay'ee waltaajjabnee jirra. Nagatti galee.